Nabarsisi, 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 muftako nabarsisi, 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 wakako nabarsisi. Ichinan faya, ichinan jabada, akuma Niqoodimoos. Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko. Ameen. Waaqayyoon lafarra yookaan dachee kanarra bal'atee kan jiraatu. Akka samiirraa wal ilaallee qulqullummaan kan jiraatu. Kabajaa fi jaalalaan uumamtoota isaa yeroo hunda sirreessee kan gaggeessu. Waaqayyoon bara dura kan ture, ammas kan jiru, gara fuulduraattis kan jiraatu. Waaqayyoon urjiileen osoo hin bayin, aduun osoo ifan kenniin, dukkanni osoo lafa kanarra hin jiraatin, inni garuu kabajaaf jaalalaan kan jiraatu. Waaqayyoon Waaqni abbootii keenyaa maqaan isaa bara baraan kan galatamu kan ulfaate nuuf haa ta'u. Dadhabbina keenyarraa nu kaasee, gadda keenyarraa nu gammachiisee, qulqullummaa fi jaalala isaatiin nu eegee, iddoo fi carraa kana kan nu kennee, Waaqni keenya maqaan isaa ammas bara baraan kan galatamu kan ulfaate nuuf haa ta'u. Maatii Waaqayyoo maqaa Kiristoosiin kiristaana kan jedhamtan, maqaa Hafuura Qulqulluutiin qulqulloota kan jedhamtan, fagoos dhiyoos teessanii sagalee Waaqayyoo kan dhageessan, ijoolleen haadha keenya durbee maaramii bakka jirtanitti nageenyi isaan bara baraan kan hin dabarre, nageenyi Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bakka jirtanitti hunda keessaniif haa ta'u. Maatiiwwan koo biyya keessas biyya alaas teessanii sagalee Waaqayyoo dhaga'uuf yeroo hunda gurra keessan kan ol qabdan, karaa biraatiin immoo sagalee Waaqayyoo osoo dhaga'uuf yaaddanuu dhukkubaan qabamtanii, boojii addaatiin qabamtanii, waaqeffannaa addaatiin hidhamtanii, iddoo garaagaraa kan jiraattan hunda keessaniif Waaqayyoon kan dhukkubsattaniif fayyina keessan, kan rakkattaniif dhiphina keessanii isin baasee sagalee isaa qulqulluu kan bilisa nama baasu kana akka dhageessanii fayyitaniif carraa akkasii kennuu. Waaqayyoon hunda keenya akka nu gargaaru, hundi keenya gara Waaqa keenyatti kadhannaadhaan wal yaadanna. Egaan nutis iddoo kana teennee waan gaarii akka dabarsinuuf, sagalee Waaqayyoo qulqullummaa qabu kana qulqullummaan akka dabarsinuuf Waaqayyoon akka nu gargaaru, hundi keessan bakka jirtanitti kadhannaadhaan nu yaadadhaa. Egaa immoo qajeelummaa kan hin qabnee fi gaarummaa kan hin qabne seexanni sagalee qulqulluu darbu kana gurra keessanitti karaa qajeelummaa hin qabneen, karaa gaarummaa hin qabneen yookaan karaa namoota hin taaneen akka gurra keessanitti akka isinitti hin jenneef Waaqayyoon bara baraan isa waan duraa cabseef Waaqayyoon sagalee Waaqayyoo kana karaa qulqullummaatiin, karaa qajeelaa ta'een, karaa gaarummaa qabuun akka dhageessan Waaqayyoon sammuu keessanii fi gurra keessan akka isinii sirreessuu eeyyamaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Egaan sababa Waaqayyoo torbee darbee akka seensaatti Waaqayyoon jiraachuu isaa, egaan immoo namoonni tokko tokko Waaqayyoon jiras hin jirus jedhanii namoonni amanan akka jiran, irra darbees immoo Waaqayyoon hin jiru jedhanii namoonni amanan akka jiran ta'ee, nuti immoo kitaaba qulqulluu kaasnee keessumattuu Waaqayyoon akka jiru, Waaqayyoon bara baraan akka jiraatu, Waaqayyoon hundumaa uumee, hundumaa nyaachisee,
hundumaa qajeelchee hundumaa qulqullummaa fi jaalalaan akka jiraachisu kitaabni qulqulluun akka nutti himu ilaalleerra. Irra darbees immoo keessumattuu jiraachuu Waaqayyoo kan ibsan sammuun keenya nyaachisummaan Waaqayyoo fi uumamni addunyaa kanarratti kan mul'atanis kan hin mul'annes Waaqayyoo akka ibsan kitaabni qulqulluun nutti himeera. Kanaaf jiraachuun Waaqayyoo immoo barumsa dubbii fayyinaatiif karaa dubbii fayyinaatti karaa nu fudhatu ta'uusaa ilaallee turre jechuudha. Keessumattuu immoo Waaqayyoon tokko ta'uusaa baranneera. Waaqayyoon tokko ta'uusaa jechuun akka warra Ayihudootaa fi akka warra Waaqayyoon beekne sadummaa Waaqayyoo dhiisnee akka hin taane immoo baranneera. Kana jechuun tokko jechuun Waaqayyoon lafa kanarratti mul'ate karaa nuti ittiin argine san yookaan immoo Waaqayyoon tokko ta'uusaa tokkummaan lafa kanarratti mul'achuusaa argineerra. Irra darbees immoo Waaqayyoon sadummaadhaan jiraachuusaa hubanneerra. Keessumattuu immoo Wangeela Maatiyos boqonnaa 3 lakkoofsa 13 fi Wangeela Maatiyos boqonnaa 17 irratti bara kakuu haaraa keessa keessumattuu Waaqayyoon karaa ofii isaatiin itti of ibsa. Mul'achuu Waaqayyoo waliin baranneerra jechuudha. Osoo Waaqayyoon ofii isaa of ibsuu baate, osoo Waaqayyoon namootaaf maalummaa isaa of agarsiisuu baate, namoonni barbaadanii, namoonni yaadanii kan hin arganne ta'uusaa Waaqayyoon beeknerra jechuudha. Waaqayyoon of mul'isee namoonni Waaqayyoon hubatan jechuun wanta Waaqayyoof ta'e yookaan immoo wanda Waaqayyoo irraa argamu hunduma isaa argan jechuu miti yookaan beekumsi isaanii guutuu ta'e jechuu miti jechuudha. Waaqayyoon hamma nu ibse, Waaqayyoon hamma nu mul'ate, Waaqayyoon hamma ofiisaa of beeksise hubanne malee beekumsi keenya beekumsi Waaqayyoo kan nu guutudha jechuu miti jechuudha. Kanaaf immoo beekumsa keenya kana guddisuuf, beekumsa keenya kana itti fayyadamuuf maal gochuutu nurra jiraata? Kitaaba qulqulluu dubbisuun akka nurra jiraatu waliin baranneerra jechuudha. Kitaaba qulqulluu dubbisuu jechuun immoo mul'ata Waaqayyoon addunyaa kanaaf godhe keessumattuu immoo Waaqayyoon namootaaf karaa inni itti of ibse kana hubachuu jechuudha. Kanaaf kiristaanummaa jechuun amantumti isaa ofiisaa amantaa mul'ata qabu. Amantaa Waaqayyoon itti of ibse, amantaa itti Waaqayyoon of beeksise waan ta'eef namoonni keessumattuu kitaaba qulqulluu dubbisuudhaan beekumsa isaanii Waaqayyoodhaaf qaban guddisuu akka qaban, kiristaanummaa isaanii guddisuu akka qabaatan, amantii isaanii cimsachuu akka qabaatan kitaabni qulqulluun nutti makanaa ilaallee turre jechuudha. Har'a immoo akka eeyyama Waaqayyootitti boqonnaa 7 qaba jenneerra. Boqonnaa 1 uumama namaa fi kufaatii isaa laallaa jechuudha. Waaqayyoon hunda keenya wajjin yaa ta'u. Keessumattuu dubbisaa jedhee akkuma isin affeere seera uumamaa boqonnaa 1 hanga 3 fi kufaatii namaa immoo boqonnaa 3 hanga lakkoofsa 21 akka dubbisnu torbee darbe waliin dubbannee turre jechuudha. Egaan barumsi kun kaayyoo qaba. Kaayyoon barumsa kanaa maali? Namni bifaa fi akka fakkeenya Waaqayyootitti uumamee walitti dhufeenya inni Waaqayyoo wajjin qabu akka cimsatuu fi akka beeku hubachiisuuf. Inni lammaffaa namoonni kaayyoo uumamaniif sanaaf akka jiraatanii fi akka bifaaf Waaqayyootti akka fakkeenya isaatitti uumamee kan ture sababa cubbuutiin kufee wanta sarra ga'e, wanta sarratti raawwate, booji'amsa isarra ga'e hubachiisuuf jechuudha. Egaan uumama namaa fi kufaatii isaati jennee har'a kan barannu jechuudha. Uumama namaa fi kufaatii yeroo kaasnu jalqaba Waaqayyoon wanta uumee jira jechuudha. Waaqayyoon jalqaba seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irraa yeroo qabnee ilaallu Waaqayyoon jalqaba bantiiwwanii fi samii uumee jedha. Egaan Waaqayyoon bantiiwwanii fi samii uumee jedhee eegaleetu maaliif Waaqayyoon jalqaba nama osoo uumin bantiiwwanii fi samii uumee jennee kaasuu ni dandeenya. Kanaafis deebisaa kana. Egaan kitaabni qulqulluun akkuma nutti himu Waaqayyoon bara dura kabajaan, bara dura ulfinaan, bara dura qulqullummaan, bara dura jaalalaan akka jiraate Waaqayyoon kitaabni qulqulluun nutti hima.
Egaan Waaqayyoon bara dura akkamittiin akka jiraate kabajaaf jalalaan jiraachuu isaa nutti hima malee kitaabni qulqulluun kanarra caalaa beekumsa inni nutti himu hin jiru jechuudha. Waaqayyoon bara dura kabajaaf jalalaan jiraate ulfinaan jiraate sana booda garuu seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti Waaqayyoon bantiiwwanii fi samii uume jedhee kitaabni qulqulluun mul'achuu Waaqayyoo yookaan immoo kennaan Waaqayyoon addunyaa kanaaf yaade kaayyoo Waaqayyoon addunyaa kanaaf qabu nutti Muusaa eegalaa jedha jechuudha. Sana booda kan mul'atan kunis kan mul'anne kunis osoo hin jiraatin Waaqayyoo waan jiruuf kan mul'annes kan mul'atan kanas bakka hin jirre iddoo jireenyatti isaan fidee jedha kitaabni qulqulluun. Egaan kanas immoo Waaqayyoon jalqabumaa kaanee ilaaluu ni dandeenya. Waaqayyoon akkamittiin inni uumamtoota uume jechuudha. Waaqayyoon jalqabaa osoo homtuu hin jiraatin osoo homtuu hin mul'atin Waaqayyoon uumama hunda argamsiiseera. Keessumattuu seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti gaafa laallu Waaqayyoon samii fi bantiiwwan uume jedha. Kunis galgala ta'es guyyaa tokko jedha. Itti aansee guyyaa lammaffaa seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 6 irratti Waaqayyoon addunyaa kanarratti kan arginu laggeen kun yookaan bishaanonni gurguddaan bakka waan hin qabneef Waaqayyoon kana lafaa gadittis kan jiraatan lafarras kan mul'atu nuti amma kan itti fayyadamnu kanas samiirra kan jiraatan kanas yookaan samiin kunis akkanattiin akka mul'atu taasisee nuun jedha. Itti aansee guyyaa sadaffaa irratti immoo Waaqayyoon harkaan kan haamaman kan muraman wantoota kana kan uume jedha. Kunis seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 12 irratti hubachuu ni dandeenya. Guyyaa arfaffaa Waaqayyoon aduu addeessaa fi urjiiwwan uume jedha. Kunis addunyaan kun ifaan akka guutamtuu fi urjiiwwan samiirratti bareedumaan yookaan immoo wanta ittiin gadi rarraafaman osoo hin qabaatin yookaan jalaanis yookaan wanta isaan qabu osoo hin qabaatin bareedumaan kan jiraatanii fi keessumattuu immoo yeroo aduun guyyaa ishee fixxee dabartu dukkanni yeroo dhufu immoo isaan halkan san bareechanii duumessis ifa kennuudhaan namoonni gammachuudhaan yookaan immoo jalalaan akka isaan taalan akkanaa kun uumamaniiru jechuudha. Itti aanee guyyaa shanaffaa immoo bishaan keessa kan jiraatan akka qurxummiiwwan fi lafarra kan loo'an wantoonni akkanaa kun uumamaniiru jechuudha. Kunis seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 20 irratti argannaa jechuudha. Itti aansee garuu Waaqayyoon kaayyoo barumsa keenyatti dhufaa jirra waan ta'eef amma itti aansee garuu Waaqayyoon kan uume yookaan Waaqayyoon addunyaa kanaaf kan kennee jira jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon lafa kanarratti kan mul'atanis kan mul'anis hundumaa erga uume booda garuu kanaaf yookaan immoo addunyaa kana kan bareechu addunyaa kanaaf bareedina kan ta'u uumuu kan yaade jechuudha. Kanaaf seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 21 irraa qabni gaafa laallu Waaqayyoon addunyaa kanarratti kan uume hunda isaanii gaarii akka ta'an ni argee jedha. Egaan gaarummaa isaanii kanas immoo walhoruudhaan baay'atanii addunyaa kana akka bareechan walhoruudhaan baay'atanii addunyaa kana keessa akka jiraatan Waaqayyoon kennaa kana isaaniif kennee jechuudha. Waaqayyoon seera uumamaa boqonnaa tokko qabnee boqonnaa 25tti yeroo laallu uumamtoota kana kan uume yaa ta'an yaa argaman yaa beekaman yaa mul'atan jedheeti kan uumaa kan ture jechuudha. Dhumarratti garuu guyyaa ja'affaa irratti kan nama gammachiisuu fi nutis kennaa gaarii kan nutti argamne Waaqayyoon jedha. Akka fakkeenya keenyattii fi akka bifa keenyatitti nama uumnaa jedheet dubbatee jedha. Sana boodas akka bifa isaatii fi akka fakkeenya isaatti nama uume jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Yaada qaba. Yaadichi immoo hojii qaba. Hojichi immoo tuttuqamee yookaan immoo harkaan qaqqabameeti jechuudha. Uumamni kun kan raawwatame. Egaan uumamoonni 22 kun gaarii jedhamanii dubbatameefira. Namni erga uumame booda garuu baay'ee bareeda jedheeti kan dubbatameefidha jechuudha. Kanaaf
waa'ee namaati kan barannu waan ta'eef waaqayyoon namaaf kabaja akkamii fi ulfina akkamiin akka nama uume karaa kanaan hubachuu dandeenya jechuudha. Maaliif waaqayyoon jalqaba nama nuufne jennee gaafii duraan kaasisan san yoo laalle waaqayyoon nama uumuun dura wantoota isaaf barbaachisan wantoota isaaf gargaaran nyaataafis haa ta'u dhugaatiifis haa ta'u yookaan immoo jireenyamaaf ofiisaati yookaan immoo jireenyuma namootaatiif akka fayyaduuf jalqaba wantoota garaagaraa uumeera waaqayyoon jechuudha. Bantiiwwan uumee lafa uumee sana booda kan nyaatamu kan dhugamu yookaan kan itti fayyadamu namni gargaaruu kan danda'u yaadanis wanta hundaanuu dhumarra eenyu uume nama uume jechuudha. Kanaaf waaqayyoon jalqaba namaaf sirriitti itti dhiphate yookaan immoo sirriitti itti yaade namni akka fayyadamaa ta'uuf namni akka kabajaan jiraatuuf namni akka ulfinaan jiraatuuf waaqayyoon jalqaba wantoota hunda guutee fi nama kan uume jechuudha. So nama jechuun maal jechuudha jennee kaasuu ni dandeenya jechuudha. Isa dura uumama namaa keessatti seenaa gurguddaa sadiitu jiru. Isaanis maal yoo jenne ilaalle uumamuun namaa jira, kufuun isaa jira. Kufaatii cubbuutirraa immoo yookaan immoo bakka kufee kana ka'uusaa kitaabni qulqulluun nutti himaa jechuudha. Kanaaf uumama namaa keessattuu boqonnaa 1:26 hanga 31 fi seera uumamaa boqonnaa 20 lakkoofsa 7 hanga 33 yoo laallu maal jedha kitaabni qulqulluun waaqayyoon haala kamiin nama uume jennee gaafa gaafannu waaqayyoon biyyoorraa nama kaase yookaan biyyoorraa erga kaasee booda maal godhee hin boce hin hojjete afuura jireenya mufunyaa isaatiif itti jedhee booda namnis jiraata lubbuu qabuu fi jiraata bara baraa ta'ee jira. Kabajniif jaalalli waaqa keenyaaf haa ta'u. Waaqayyoon amma na badaa nu jaalata. Waaqayyoon amma na badaa nu dhiphata. Kanaaf waaqayyoon biyyee xiqqoorraa nu kaasee erga afuura isaa nu kennee booda garuu jireenya bara baraa akka qabaannuuf lubbuu akka qabaannuuf taane jechuudha. Hoo'ina amma nu keessa jiru kana hoo'ina amma nu keessatti argamu kana waaqayyoon nu kennee jechuudha. Kabajniif ulfinni isaaf haa ta'u. Egaan ija keenya ol kaafnee utubaa malee samiiwwan dhaabbatan kana uumamoonni keessa kan deddeebi'an kana ifa addaan hin cinne kana guutamtee kan argamtu halkanis kan irratti argamu uumamni hundi ji'aa fi lakkoofsa isaaniin kan hin beekamne kumaa ol kan ta'an urjiiwwan kana nu argina. Kunis hojii waaqayyooti. Akkanumaaf lafaa fi naannoo ishee yeroo ilaallu gosaa fi qomoodhaan ta'anii sirna uumama isaanii eeggachaa kan jiraatan. Lakkoofnes ta'ee moggaasnee kan hin fixne kuduraalee fi muduraalee kan ta'an yookaan firiiwwan kan buusan lakkaawwamanii kan hin dhumne uumamtoonni bishaan keessa jiraatan ilaallee kan hin fixne isaan kun hundi eenyutu isaan uume yoo jennee gaafanne waaqayyoon bantii fi lafa uume kan jedhu sun deebii ta'a jechuudha. Waaqayyoonis lafa keessatti kan mul'atan, lafa keessatti kan argaman, galaana keessattis kan argaman hunda isaa waaqayyootu uume jedha. Keessumattuu raajii Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 6 irratti kan inni hubannaa jechuudha. Egaan wantoonni kun hunduu seenaa namootaa keessatti iddoo guddaa qabu. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 hanga 25 duraan akkuma kaasne gosaa fi sanyii baay'ee hedduun ta'anii waaqayyoo gooftaan ta'aa jedhee iddoo kan kenneef kan isaan argamsiise waaqayyoonis gaarii haa ta'an jedheet kan dubbateef kanaafidha jechuudha. Namoonni gaarii ta'e jedhee erga dubbatee booda nama uumeti waaqayyoon kana bareedaa kan godhe jechuudha. Kanaaf seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 4 seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 11 seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 13 seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 19 fi seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 21 seera uumamaa boqonnaa 21 lakkoofsa 25 seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 31 yeroo laallu waaqayyoon uumamoota 22 akkamittiin sirreessee yeroo fi daqiiqa tokkollee odoon dogongoriin
kan isaan sirreesse jechuudha waaqni keenya hunda beekaa waan ta'eef. Kanaaf abbaan keenya Daawit kanaaf zazzi'aaka utuu samayaati maal jedhee samiiwwan kan keetidha laftis kan keetidha addunyaa kan guutte kan bu'uureessite siidha kaabaa fi kibba situ uume jedhee kan dubbate kanaaf waaqayyoon jechuudha. Kanaaf kan arginus kan hin argines lafarra kan jiraatus samiirras kan jiraatus bishaan keessas kan jiraatus laggeen keessa kan deddeebi'anis lafarra kan deemanis samiirras kan jiraatanis ergamtoota dabalatee waaqayyoodhaan kan uumaman jechuudha. Kanaaf abbaan keenya Daawit wanti hunduu siin ta'e wanti hunduu siin argame wanti hunduu situ uume jedhee kan dubbate jechuudha. Kanaaf waaqayyoon bareedaa kan ta'e kana namatti dabalee addunyaa kana kan bareeche kanaafidha jechuudha. Kanaaf seenaa namootaa akkuma jalqaba isinii kaasee kufaatiin uumamni namootaa jira kufaatiin namootaa jira kufaatirraa ka'uu namootaa jira. Kanaaf gara kufaatii namaatti seenuu kun dura namni maali jennee ammas irra deebinee ilaalla jechuudha. Kanaaf nama jechuun yaaduu kan danda'u jechuudha. Irra darbee immoo kabajaa fi ulfinaan kan uumame irra darbee immoo keessumattuu bifaa fi fakkeenya waaqayyoo kan qabudha. Bifa waaqayyoo yeroo jennu qaamni keenya kun yookaan gubbaan kan mul'atu kuni waaqayyoon fakkaata. Fakkeenya jechuun immoo waaqayyoon akkuma jalqaba kaasne waaqayyoon uumadha, waaqayyoon hunda danda'aadha, waaqayyoon hunda argamsiisadha. Namoonni garuu kanarraa fayyadamanii yookaan immoo kennaa kana qabaatanii addunyaa kana sirreessuudhaan, addunyaa kana maqaa baasanii jiraachuudhaan, addunyaa kana bulchuudhaan, addunyaa kana moggaasa kennuudhaan namoonnis kennaa kun kennameefira jechuudha yookaan beekumsi kennameefira jechuudha, murteessuun kennameefira jechuudha. Kanaaf kennaan namoota inni guddaan kana jechuudha. Fakkeenya bifa waaqayyoo yeroo kaasnu jechuudha. Kanaaf tiyooriin adda addaa yookaan immoo yaadni adda addaa kan jiraatudha. Raashinaal tiyooloojii jedhamee raashinaal gaafa laallu namni yaaduu kan danda'amudha. Kanaaf fakkeenyaa fi bifa waaqayyoo kan qabudha jechuudha namni. Nama kitaaba qulqulluu keessatti yeroo laallu waaqayyoon biyyee irraa kan hojjete yookaan immoo biyyee irraa kan bocedha jechuudha. Hafuura jireenyattis kennee fi baraan jiraataa kan taasisedha jechuudha. Kanaaf namni foonii fi lubbuu hafuura akka qabu kitaabni qulqulluun nutti hima jechuudha. Kanaaf namni lubbuu qaba, hafuura qaba, foon qaba jechuudha. Kanaaf kunis tiyoorii adda addaa yookaan immoo tiyooloojii adda addaa qabu. Kanaaf ammaaf garuu haala kanaan hubachuun nuuf gahaadha jechuudha. Itti aansee namni dhiiras dubaras ta'eeti kan uumame jechuudha. Kana beekuun irra jiraata. Waaqayyoon jalqabuma nama uume gaafa jedhu dhiiras dubaras akka uume beekuun irra jiraata jechuudha. Kanaaf namoonni tokko tokko jalqaba addaa uume sana booda hewaan jechuun kuni yaada waaqayyooti. Waaqayyoon jalqabuma nama uume yeroo jedhu kan nama keessatti maaltu mul'ata? Dhiirris dubarris ni mul'ata jechuudha. Kanaaf waaqayyoon haala kanaan bareechee kan uumedha jechuudha. Kana caalaa kitaabni qulqulluun waaqayyoon akkamittiin akka nama uume nuuf hin ibsu. Kanarra jechuudha. Kunis maaliif waan ta'eef mirkaneessee kitaabni qulqulluun jalqabamu waan nutti himeef yookaan immoo kitaabni qulqulluu bu'uureessee waan nutti himeef jechuudha. Jalqabamu kitaabni qulqulluu waaqayyoon akkanattiin akka nama uume nutti hima jechuudha. Itti aansee namni uumama jalqaba lubbuu qabu qofa osoo hin taane waaqayyoon biyyee qaqqabatamaa irraa uumuusaa kitaabni qulqulluun ifaan ifaanitti irra deebi'ee nutti hima jechuudha. Namni gonguma uumama addunyaa kana irratti uumaman irraa adda keessattuu bineeldota irraa jechuudha. Maaliif? Waaqayyoon akka bifa isaatii fi akka fakkeenya isaatti waan uumeef jechuudha. Kanaaf waaqayyoon uumamtoota hundarra bareedaa fi qajeelaa godhee kan uume waaqayyoon jalqabuma fakkeenya isaatti waan uumeef jechuudha. Kanaaf namni waan yaaduuf, waan uumuuf, waan hubatuuf, waan arguuf namni bineeldota irraa gonguma adda jechuudha. Kanaaf kiristaanonni baay'een waaqayyoon dhala namaa guyyaa tokkotti uume jenneeti kan amannu nuti. Malee Addaam yeroo tokko Hewaan yeroo tokko jennee ni yaadnu jechuudha. Nama uume jedhee akka fakkeenya keenyatti nama uume jedhee kitaabni qulqulluun yoo dubbate dhiirri dubarri isaas keessa jiru akka jiru hubachuun nurra jiraata jechuudha.
Kanaaf yaaduu namoota kan irra deebi'ee ilaaluun irra jiraata. Maaliif yaaduu danda'uu namootati tokkoffaan. Dandeettii yaaduu kun maal jechuudha yoo jennee ilaalle murteessuudha, adda baasuu danda'uudha, beekuudha, hubachuudha, uumuudha jennee haala kanaan hubachuu ni dandeenya jechuudha. Inni lammaffaan jiraataa ta'uu isaati namni bara baraan kan jiraatu. Maaliif abbaan keenya Waaqayyoon bara baraan waan jiraatuuf. Nuti erga uumamnee booda sekondiin daqiiqaan maayikiroo sekondiin nu lakkaawamee barri kunis lakkaawamee har'a ammaas kennirra jechuudha. Namni addunyaa kanarraa waggaa 100, waggaa 90, waggaa 80, waggaa 150 jiraachuu danda'a. Yeroo kana jiraatu addunyaa kanarraa akka boqatu namni hunduu ni beeka. Kunis hundi keenya kan hubannudha. Yookaan immoo hundi keenya boqannaa akka qabnu yookaan immoo dadhabbii addunyaa kanarraa akka boqannu ni beeka. Erga boqannee booda garuu kitaabni qulqulluun bara baraan akka jiraannuu fi jireenyi keenya bara baraan akka murtaa'an taane kitaabni qulqulluun nutti hima. Kanaaf namoonni akka eeyyama Waaqayyootii fi akka yaada Waaqayyootiitti jiraatan addunyaa kanarraa yeroo boqotan akkamittiin akka jiraatan kitaabni qulqulluun nutti hima. Maaliif iddoon nu yaaddame gurraan kan hin dhaga'amne, ijaan kan hin argamne, harkaan kan hin qaqqabamne iddoon nu qophaa'eera. Iddoon kunis eenyu? Kan harkaan hin qabamne, kan hin qaqqabamne yoo jennee ilaalle kunis Waaqayyo wajjin jira jechuudha. Waaqayyo wajjin namni jiraatu immoo bara baraan jiraata jechuudha. Sana booda barri nuun lakkaawwamu jechuudha. Uumama jiraatadha jechuun lubbuu wanta biraa irraa hin fudhatu jechuudha. Lubbuu isaa Waaqayyo qofa kan kennu. Namni kanaaf addunyaa kanarra namoonni jiraatan yookaan immoo beektonni adda addaa, beektonni saayinsii adda addaa nama uumuuf qo'ataniiru lubbuu uumuu kan hin dandeenye. Maaliif lubbuu kana kan kennus kan fudhatus Waaqayyo qofa waan ta'eef. Kitaaba qulqulluu keessatti nutti himameera. Namni addunyaa kanarratti foon keenya irratti aangoo qabaachuu danda'a. Lubbuu keenya irratti garuu aangoo hin qabaatu. Maaliif hafuura qulqulluutti kan nu kenname jechuudha. Innis jireenya bara baraa akka qabaannu nu taasisee jechuudha. Kanaaf seera uumamaa boqonnaa 2:7 irratti kana hubachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon namni hafuura amaleeffamaa Waaqayyoo ta'e fudhateera jechuudha. Kan kennaa kan ta'e jireenya bara baraa, kan kennaa kan ta'e baraan jiraachuu, lubbuu bara baraa qabaateera jechuudha. Waaqayyoof garuu bara baraan jiraachuun kan ofii isaati jechuudha. Nuyi garuu kan amalummaa kan kennaati jechuudha. Kanaaf namni dubbata, Waaqayyoonis akkasuma jechuudha. Namni dubbachuu, dandeettii haasa'uu, namnis dhageessan kan deebisuu hin qaba jechuudha. Kuni eenyumaafuu kennaan kennamneedha jechuudha. Nabarsise Muftako nabarsise Wakako nabarsise Ichinan faya, ichinan jabada Akuma Nikodimos